Leenco baate jireenya isaa guutuutti nama Oromoodhaaf rakkataa ture jennee yaannu ture. Garuu Oromoof miti. Borciidhumti isaa dhageesse akka hin irranne nama eeguu barbaadu. Kanaba. Malee kan yoo kanan ta'in namummaan guddaan akkas beekamu durii reediyoo adda addaa irratti illeen bakka bu'aa abaa'oo ta'ee dubbii hibaa abaa'oo ta'ee namni hundi inni utuu dubbatee jedhanii dheegaa turan. Biyya dhaqee biyya keessa taa'ee mee itti bilbilaame amma itti bilbilaame mee itti bilbila bilbila isaa isiniin kenna hin hojjetaa bilbilli isaa ni hojjeta. Hin hojjetu biyya taa'ee interneetiin hin cufamnee jedha. Interneetiin silaa anutuun isa ta'e interneetiin naannoo adda addaatti mootummaan hin cufne garuu rakkina teeknikii qabaa utuu jedhe hin fudhatama. Aljaziiraa irra taa'ee waan mootummaanuu hojja bar Ameerikaa meeqatu biyya keessa jira? Nama meeqa biyya keessa jira bar ka faranjii hojjataan jiru? Soo achi keessa taa'anii teekinikatu rakkoo qabaa utuu jedhee hin fudhatama. Biyya keessa taa'ee interneetiin hin cinne yeroo jedhu leencoo baatii. Afaaniin hagaa jechuudha. Haguu beektus mana fincaanii dhaqanii jechuudha. Afaaniin haguu jechuudha. Teekiu kanuma jireeti. Maaliif jennaan maaliif afaan baalagee dubbattaa yoo jettani? Baalageetu miidiyaa irra ba'ee alba'a waan ta'eefan afaan baalagee dubbanne. Yoo atiyyuu baalageedha jettani jarrinuu baalageedha. Thank you. Yeroo gaarii isiniif ta'u.